Jara keenya, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawween kun maashaallah hajjiini akkanattis bareechitee akka inni bareedu kana kaamilulleen kana maashaallah alhamdulillah kun waggoota dheeraa booda wal argine. Hamzaalleen kana. Gara guddaa. Alhamdulillah rabbil alamin. Nama aktivistii kanarra guddaa isa qofan arga. Hamzaan duraan inni ka beeku Hamzaa qallaa fi gabaabaa akka kiyyaa kana ta'e amma Hamzaan isa bira dabree argee jira. Aktivistii nama guddaa isa qofan arge. Akkanaami? Ajaa'iba rifadhee wayii daaree. Nama biraan maqaa isaa dhufee. Alhamdulillah rabbil alamin. Egaa inshallah dhiyootti gara biyyatti akka gallu abdii guddaa qabna. Haasa bareeda wal haasofne karallee kallattii bareeda nu agarsiisanii. Egaa obboleewwan babbareedoo akkana wal arguun murteewwan babbareedoo murteessuuf nama gargaara. Waan nuti dhiphataa turre isaan aguma laafaadhaan argite yaada jajjabaa nuu kennani. Akkasiimi. Amma gaa daandii haqaa san lafarratti fiddee haqa uummataa wal agarsiisuun dirqama ta'a. Hedduu Waan galatoomi. dandeenye si bira jira. Inshallah. Horaa Amma bulaa. yeroo kana yeroo biyya alaa taa'anii jedhan osoo hin ta'in biyya deebi'anii karaa seerri biyyaa amma akka duraanii san hidhaa miti banamaa jira. Biyyatti deebitee uummata kee qaamaan miira inni keessa jiru wajjin jiraattee haqa lafa jirtu uummataa dabarsuudha silaaftuu miidiyaanii yeroo gabaabaa keessatti biyyatti si agarra inshallah. Ayyee inshallah isanillee karaa nagaa deema horaa bulaa deemana rabbiin nagaadhaan biyya walloo agarsiisu lafa. Ayyee assalamu alaikum.